Waankoon akkasii, waankoon akkas goote, waankoon Oromoo dabarsitee kennite, ishiin nama akkasiiti, nama nagaa fakkaatte, nama gurgurtii. Isaan hogguu afuriin dhufanii na qaluuf malee na sirbisiisuuf moo kennaa naa kennuuf moo na ajjeesuuf dhufanii miti. Isaan waan na gochuuf osoo miila kiyyaa miila na mursiisanii, osoo ija kiyya ija na baasanii, eenyu abbaa keessaniitu ijoollee kiyya bira naa jiraayyuu. Alhamdulillah, immoo ani Rabbiif jecha bayee jira. Warreen ammallee ishiin akkasii, ishiin mujriima, ishiin maali jettan, eeyyeen ani mujriima. Namni na tuqnaan ani biraan hafu, duruu na beektani. Namni yoo nan tuqin ammaraattu miti nama. Sabkee bar nagaa keetii jirta? Nagaa, galata Rabbi. Akkamatti? An nagaadha. Maali, ani dhufee ulaa sirratti tumeen ulaa naan hin banne. Maal, mana hin jirtu moo? Ulaa sirra tumee tumee dadhabee, dhaabbadhee dadhabee jennaan inni ofirraa deebi'e. Maali, ati kan gochaa jirtu kun waa gaarii dalagaa jirtu sitti fakkaate moo maal inni? Ijoollee kan dabarsitee Arabaa kennitu maal? Ati Itoophiyaawii miti? Ati Oromoo miti? Ijoollee lammii kee akkamitti akkas goota? Maal, ati sammuun kee sin dalagu moo? Ati akkamitti of laalta laata? Yani maal, nama kee dabarsitee kan Arabaa kennitu maal, sammuun kee sin dalagu? Hundi keenya iyyuu biyya ambaa keessa jirra. Yani maal, ati eenyu caaltee, eenyu onnuu jettee moo dhufanii hoggaa si ajamanii, hoggaa ulaa sirratti tumanii ulaa namaan baltu? Mana keessa jirtu ni beeka akka mana keessa jirtu. Maal, ati namaami? Ijoollee kan dabarsitee Arabaa kennite maali? Mee kana manatti himi. Maal taate? Ofii fi ijoollee qabda. Boru kan sirratti qaqqabwaa takka hin beektu. Laan immoo waan deebiseef dhaggeeffadhaa qaruuxeen keessan. Maaltu waa'ee kanaa sitti kaake? Maal rakkattee dhufte moo atillee isaantu si ergate? Mara dhabama isin haa godhu lafarraa, ummata siirii, ummata jinnii. Uluma kiyyarra maaltu ga'e siin jedhe haadhoo koo? An sin waammanne, jaarsummaa naa dhaabbadhu hin jenne. Gandarra deemtee, olii gad deemtee, haati sabkee bara akkas goote, haati sabkee bara siin baate mee? Ani immoo isin kan na faana dararaamtan kana dhugaa jirtu ol baasee isin gammachiisee ofii kiyyaas keessi kiyya raahaa argata malee, an akkuma abbaa kaanii afaan natti banaan hooltu jechaadha. Baalageen abbaa sagalii siiriif jinniin deemte, ani immoo jalaa nafu du'ee dachii kanarraa bada malee waan eegale kanuman dhiisu, qilee kana seena malee jechuudha. Maaliifiyyuu eenyummaa kiyya agarsiisuu qaba. Waan ijoollee hin beektaa, waan ijoollee gaa waan sitti himnu hin qabnu. Haadhuma daa'imaa sana gadhiisi. Haati daa'imaa sun hogguu achii baate ushururuu haadha sakkuu kiyya hoodhu xuuxxoo jettee na hoosifti. Ishii baasaa miti, inshaa Allah biiznillaa. Lamuu ganda kiyya dhufte, lamuu ulaa kiyya tumte, lamuu bilbila kiyya irra bilbiltee, sagalee kana guutuu geessee poolisatti kennee siillee ofirraa si qabsiisa. Yaa bulgittii, amma sagalee na ergite jechuudha, maqaa keessa dha'uun barbaadu hin. Ijoollee akkana na goote kanaan dhiifama gochuu qaba? Namni nama ajjeesee dhiifama walii godha jettee takkammaa burraa karrayyuu jettee natti afaan bantii jechuudha. Bilbila bilbilaan hin kaasne, ulaa kiyya tumnaan jalaan banne. Nama kana dheenfes biraa hafe jiruu kiyya jiraataa jira. Mee badiin kiyya maa? Kan magaalaa kana keessa jiru ganaa waan biraa tas nu deebi'aa jira jechuudha. Waan koo hammeenya baasanii magaalaan guutuun natti garagaluuf deemaa jechuudha. Egaa abbaan fedhe waan fedhes jedhee, abbaan fedhe waan fedhes odeesse, ani kaayyoo kiyyas yookiin immoo jecha kiyyas waan nan godha jedhe sanas wanti duubatti na deebisu takka illee hin jiru jechuudha. Maali yoo jettanii, egaa xiiqiin dammarra mi'oofti jedhan. Eenyu eenyu akka qilee buusuuf deemu ni agarra jechuudha. Namni kamuu shiraan isinitti haa deemu. Sinkeeriin yoo deemtan yeroo hunda ni mo'attu jechaadha. Yoo dharaanoo deemtan booddumatti seentu jechuudha. Warreen ammallee daddabaltanii boolla naa qotuuf deemtan jechuudha. Assalaamu alaikum, ashamaa harka fuune, kabajamtoota hordoftoota keenya. Na of kalcha, nagaa yoo sun isin hin gaafatin dubbii biraatti ce'e. Innaa kanaafiyyuu namni kamuu, namni boolla namaaf qote egaa ofumaaf akkatti kufu osoo yaadii waa meeqa namaaf godha jechuudha. Egaa hordoftoonni kiyya hedduun eessa eessaa bilbiltanii waan koo abshir, jabaadhu, jalaan hafiinii, hin dhiisiinii, waan isaan si godhan kun waan nama kamiifuu hin malledha naan jechaa jirtanii, hedduu galatoomaa, na jabeessaa jirtan. Maali yoo jettanii, akkana ni jalaan hafne, badii kiyya akka hin taane beektanii, waa hunda waan quba qabattaniif, waan keeriidhaan karaa qajeelaarra jirtaniif na deeggaraa jirtanii jechuudha. Akkana hin dogoggorre, namni kamuu ulaa yoo sitti tume namaaf hin baniini, nama biras hin dhaqiini, namas ofitti hin fidiin naan jettanii na gorsitanii jechuudha. Kun maaliifi? Anaaf jecha anaaf yaaduurraayyuu jechuudha. Egaa har'a kaleellee har'allee waan uumame wayii jira. Jaarsummaa meeqanatti ergaa jiranii. Nama meeqaatama natti ergaa jiranii ani jaarsummaa mitiitii abbaa feetan yoo fiddanuu osoo samiif ardiin walittuu garagalte garagalee du'a malee waan kana eegale duubatti hin deebi'u jechuudha. Amma hunda isaanii ofirraa deebisee deebisee dhaqee har'allee haga har'aa kanallee namtittiin jinniin takka ulaa kiyya na dhuftee natti tumtee ulaallee hin banne ni jala qaawwaan akkas laalee uma deebi'e jechuudha. Maaliifuu nama kabajaa namaa eeguu didee kabajaa ofiis ofirraa fuudhu akkatti ofirraa deebisu inuma beeka jechuudha. Garuu immoo mee badiin kee kana jedhaa natti murteessaa isin warra ijoollee akkana na goote kanaan dhiifama gochuu qaba? Namni nama ajjeesee dhiifama waliif godha jettee takkammaa burraa karrayyuu jettee natti afaan bantii jechuudha. Bilbila bilbilaan hin kaasne ulaa kiyya tumnaan jalaan banne nama kana dheenfes biraa hafe jiruu kiyya jiraataa jira. Mee badiin kiyya maali? Sagalee xiqqaattus isin dhageessisa jechuudha. Anillee waan ani deebise ishiin illee waan naan jechaa jiran jechuudha. Hedduun isaanii nama hunda sagalee argatu yookiin namni hunda bilbila kiyya qabaa miti. Waan xiqqoo isin dhageessisuu barbaada. Isinillee asirratti na wajjin waa hunda waan quba qabdaniifu dhagahuu qabdu jechuudha. Waan isin dhagahuu qabdan ni jira. Wanti immoo sooshaal miidiyaa irra hin baane hedduu jira. Waan iccitiiwwan hedduu qabanii garuu iccitiiwwan sana yoo dhugaa irratti hundaa'ee yoo hojiin agarsiise ol isinii baasa jechuudha. Maaliifuu cal jedhee yoo mana fincaanii seenu yoo nasiis ciisu yoo nasiis ka'u isin agarsiisuu hin qabu. Waan arguu qabdan immoo arguu qabdanii jechuudha. Uummata keenya na of kalchaa garuu yoon isinitti balleesse jechuudha. Mee sagalee kana haa dhaggeeffannu. Sabkee ba nagaa keetti jirta. Nagaa galata rabbi akkamatti. An nagaadha. Maali ani dhufee ulaa sirratti tumeen ulaa naan hin banne. Maal mana hin jirtu moo? Ulaa sirra tumee tumee dadhabee dhaabbadhee dadhabee jennaan inni ofirraa deebi'e. Maali ati kan gochaa jirtu kun waa gaarii dalagaa jirtu sitti fakkaate moo maal inni? Ijoollee kan dabarsitee Arabaa kennitu maal ati ati Itoophiyaawii miti? Ati Oromoo miti? Ijoollee lammii kee akkamitti akkas goota? Maal ati sammuun kee sin dalagu? Moo ati akkamitti of laalta laata? Yani maal nama kee dabarsitee kan Arabaa kennitu maal? Sammuun kee sin dalagu? Hundi keenyayyuu biyya ambaa keessa jirra. Yani maal ati eenyu caaltee eenyu onnuu jettee moo dhufanii hoggaa si ajamanii hoggaa ulaa sirratti tumanii ulaa namaan baltu mana keessa jirtu ni beeka akka mana keessa jirtu maal ati? Ati namaami? Ijoollee kan dabarsitee Arabaa kennitee maali? Mee kana manatti himi. Maal taate ofii? Ofii ijoollee qabda. Boru kan sirratti qaqqabu waa takka hin beektu. Kunoo egaa akkuma dhageessanii jechuudha ijoollee osoo ijoollee qabdu akkamitti Arabaaf dabarsitee lammii kee Itoophiyaawii yookiin immoo lammii kee ijoollee Oromoo dabarsitee kennitaa afaan tokko nama qaaqxanii dhiifama godhii fi maalii maalii jedhanii afaan akkana banaa deeman magaalaa kana keessa wallaahi an nama tokko hin sodaadhu nama tokkoofis garaan laafu Ijoolleen kiyyas hin gudaa'ee miti lafaa ol hin baane anis akkuma ishii sana ittanee dhalee ishiin immoo gaafa shiraa fi jinnii ishii jala olii gad deemtu namtittiin amma ilmoo kiyya ilmoo kiyya jettee achi keessaa afaan bantu suni maa ilmoo ishii hin yaadiin mee natti murteessaa Oromoo wallaahi dhugaa dubbadha isin nama dhugaa yoo taatan ilmoo warri qabdan ilmoo keessaniin isin qabe dhugaa dubbadha kan ijoollee illee hin qabne biddeen keessan boruutiin isin qabe dhugaa kana as jalan naa barreessaa wallaahi isiniin kun ana faana makaraa argaa jirtan ani immoo isin kan na faana dararamtan kana dhugaa jirtu ol baasee isin gammachiisee ofii kiyyaas keessi kiyya raahaa argata malee an akkuma abbaa kaanii afaan natti banaan hooltu jechaadha baalageen abbaa sagalii siiriif jinniin deemte ani immaa jalaa nafu du'ee dachii kanarraa bada malee Waan eegale kanuman dhiisu qilee kana seena malee jechuudha. Maaliifiyyuu eenyummaa kiyya agarsiisuu qaba. Siiriinis homaa nan gootu. Du'aa'iin namaatu ana waan takka na fayyada. Du'aa'iin keessanuu na eega. Isinii gadi rabbii gadi immoo of eeganu. Innaa inshaa Allahan immoo waan deebiseef dhaggeeffadhaa qaruuxeen keessan. Maaltu waa'ee kanaa sitti kaake maa rakkattee dhufte moo atillee isaantu si ergate mara dhabama isin haa godhu lafarra ummata siirii ummata jinnii Uluma kiyyarra maaltu gahe siin jedhe haadhoo koo Huh? An sin waammanne, jaarsummaa naa dhaabbadhu hin jenne, gandarra deemtee olii gad deemtee haati sabkee bar akkas goote, haati sabkee bar asiin baate, mee maaltu si galche ati ani cubbuu kiyyaa ni haa fudhadhu ati ati immoo nama nagaadha nama sirnaan deemuti mana kee adabadhu taa'i lamuu ulaa kiyya tumtee ulaa kiyya hoo sii banuu dide maal tamammoo sagaleen as si afuufsisa Lamuu bilbila kiyya irratti hin bilbilin, lamuu dachiin ani jirullee hin gahin. Yoo akka isaanii atillee isaanitti dabalamuu feete afaan bani. Ka ijoolle ka daa'ima ishii sana ga Hogguu dhara gootu daa'ima ishii sana maa hin yaadatin? Namni daa'ima qabu mitiiti namnumti kaanuu keerii yoo dalage keeruma argata. Ana beera natti kaase beera magaalaa kana lamuu manuma kiyya sin gahin ulaa kiyya irra sin gahin si arge ulaa tumte si arge hin fedhu nama hin fedhu natti hin dhufiina an nama sin fedhu sin hin feene sin hin barbaanne maa maqaa kiyya olii gad deemtee magaalaa keessaa qaaqxa haadhoo koo narraa dhaabbadhu kabajaa ofitti godhi kabajaa si haa dhoowwu rabbi aboo. Egaa akkuma dhageessanii deebiin anillee deebiseefi ani abbaan fedhe waan isintu na tuqe jireenya kiyya jiraadha mana kiyya taa'a ijoollee kiyya guddifataa jira mee maaluma godhii na tuqan dura Kana Oromoo gurguruun era ganaa fannisiisee sin qala. Fannisiisee qala mee na gaafadhaa kootta mee namni takka mee namni takka rifeensa mataa kiyya kana zalalaa takkittii takkittii narraa baasuu dandeessan as koottaa siiriidhaan nama dhamaasuun olii gadi afuufuun osoo hin ta'in dhugaadhaan koottaa isiniin jedha warreen as jala deemtaniis boqobboqamtanii magaalaa kana keessa deemtanii maqaa na nyaattan viidiyoo kana sheer sheer godhaati nama hundaan biraan naa ga'a. Mee namni takkittiin, mee namni takkittiin, namni nama ajjeesee dhiifama namaa godha, dhiifama godhiif, mee warri kun warra dhiifama isaanii godhamu? Araanii maal ijoolle nama natti bite rabbiin. Isinii jecha immoo magaalaa kanaa hin ba'u, isin sodaafis waan eegales hin dhiisu, isin waan feetanis jettan waa takka dhiisaa hin jiru ani. Kana dhagaa bichaa garuu immoo Namtittiin akkana jettee amma afaan kee bantu booda suura kee wajjin ol si baasa sillee adaba godhi taa'i narra. Hin argiti immoo viidiyoo kiyya kana ni agarti. Uummanni Oromoon hundi quba si haa qabaatu. Biyya kee wajjin, ganda kee wajjin, maatii kee wajjin ol si baasa narraa dhaabbadhu jechuu ni barbaada. Warreen beekan hunda sitti ergee jira. Sana ta'uu baannaan immoo qilee si seensisa isaanitti si dabala jechuu ni barbaada amma asirratti jechuudhaani. Ani namtichi waan kiyya qabatee jira waan godhamu hunda ifuma isinii baasa suuta suutaan jechaa jira ganaa dhufanii ulaa kiyya taraa taraa na dhufanii ulaa natti tumanii ati dhiisi ati akkasi ilmoo haadha kiyyaa maan ta'in bakka daba dalage daba namni dalage immoo hojii isaa argatuu qaba ilmoo kiyyaani gad dhale sana maan ta'in hojii isaati qixaatitti argatuu qaba. Kanaafiyyuu narraa bu'aa isiniin jechuu barbaada. Mee dhaggeeffadhaa ammallee la waan ishiin jettu. An sagalee takkittii kana qabee fi la sagalee sadii moo afurii natti xabexxebde. An sagalee ishii ganaa dhaggeeffadhee waanan mataa kana bu'uuf godhuuf hin qabu. An jiraatuu fedha fataa zanaa jedhee cinqii fi jinniin fedhu. An abboo duuniyaan sagalii duuniyaan 10 hin guunne nun cinqiina yaa boo yaa ummata cinqii. A'uzbillaa minnukum. Haadha sabtee bar anii lolaaf hin dhufne jedhi ani isaan wajjinis dabalaniis miti siifillee wannoo jedhee miti rabbuma jedhi rabbuma sodaadhuti kanuma daa'ima qabdu sanillee daa'imti akkanatti boo'u jirti silaati ijoollee qabda waa'ee ijoollee numa beektaati namni ijoollee qabu fuulduraaf ijoolleef waa gaarii dalaga malee waa badaa hin dalagu ijoollee ijoollee keetiif jedhiiti nama daa'ima qabdu san gallakkisi. Waan ijoollee hin beekta, waan ijoollee gaa waan sitti himnu hin qabnu, haadhuma daa'imaa sana gadhiisi, haati daa'imaa sun hogguu achii baate ushururuu haadha sakkuu kiyya hoodhu xuuxxoo jettee na hoosifti ishii baasaa miti. Inshaa Allah biiznillah lamuu ganda kiyya dhufte, lamuu ulaa kiyya tumte, lamuu bilbila kiyya irra bilbiltee sagalee kana guutuu geessee poolisatti kennee siillee ofirraa si qabsiisa yaa Bulgittii amma sagalee na ergite jechuudha maqaa kees dha'uu hin barbaadu hin jarjaruu suutuma deema ani lolaaf hin dhufne an akkasiif hin dhufne yoo natu summii baattee yookiin immoo asiida baattee yookiin immoo waa baattee na dhufte ani sammuun kiyya hin dalaga sirriitti sammuu nagaa qaba fayyaa guutuu qaba alhamdulillah inni akkasii isiniin milkaa'u isiniin jechuu barbaada amma Ummata shiraa fi jinniin deemtan narraa dhaabbadhaa, nan araarsiin, gumaas naan kaffaliin, maalis naan ta'in bakka isaanii ijoolleen sun immoo akka isaan namni guutuu isaan irraa baratu godha malee namni takka maqaa kiyya hin dhahiina narraa dhaabbadhaa ani isiniin jedhe nama keetii lammii keetii shanyii keetii miti ilmoo kiyya sabkee bar kanaa yoo ta'e badii yoo dalage badii isaatti qixaatii argatuu qaba. Kanaafiyyuu narraa dhaabbadhaa. Isiniin kunis yaa ummata as jala jirtanii, yaa ummata na dhaga'aa jirtan mee badiin kee kana jedha. Isin yoo badiin kee kana haadha sabkee bar du'uu qabdaa warreen kana guutuu gadi dhiisi ijoollee kee keerraa dhabami naan jettan alaaxul deemee gad dhiisisa. Mee dhugaa dhugaa kiyya naa baraas jalattee jechuudha. Ani waan baay'ee qaaquun bara. Kanaafiyyuu Ani nama kana, kana, namni sun sana jedhee waa hedduu ol baasuu hin barbaanne, waa hedduutu keessa kiyya guutee jiraati narraa dhaabbadha. Isinis dhugaa kana farada, ilaala, Dhaggeeffadhaa viidiyoo haga dhumaatti dhaggeeffadhaa mee aniin kun sanyii kiyya nama kiyya kana miite yoo jettani natti murteessa. Ani immoo yoo abbaan fedhe waan fedhe jedhe waan yaade sana ni du'a morma kiyya kan akkana na ciru malee hin dhiisu kalaas osoo namtichuu dhiisee maallaqaan qabu baasee waa hunda bazabbazee qe'ee kiyya kana gurguree waan jalqabe sana bakkaan ga'adha malee dhiisaatti hin jiru. Kana isiniin jechuu barbaade. Waan baay'ee haasa'uun barbaadu wallaahi yoo miira keessa galee isin mufachiise na of galcha har'aaf kanuma isiniif qabadhee dhufe inshaallah yoo rabbiin jedhe boru qaxaroo qaba yookiin boru yookiin Iftaan waan jiru isin beeksisa jechuudha waan mana murtii kana galatooma jiraadha warreen naa dhiphattanii naa bilbiltanii bilbila isinii hin kaasne warreen sin jalaa callise hundi keessan immoo hin yaadda'in ani nagaa qaba alhamdulillah rabbiin akka isin na dhaabbattan isiniif haa dhaabbatu hiree keessan isiniif haa kennu biddeen gaarii isiniif haa kennu warreen ilmoo hawwitan ilmoos isiniif haa kennu dachii keessan biyya abbaa keessanitti immoo nagaadhaan hisdii fi hassaada Siirii hunda isin irraa qabee dachii biyya keessaniin isin haa ga'u isiniin jechuu barbaada. Galatoomaa.